Gololchaa Huud nama jaamu nama waan gaarii ummata isaatii laffa'ee akka dhiyeessaa jiru. Gololchaa Huudii fi Nasrii Jamaal, Nasruu Jamaal gola aartii Oromoo jechuun mucaan killee jaamu tokko waan hin taane gartee gaammarra kaayuudhaan miidiyaa gubbaa lallaba jechuudha. Namni nama hamate nama akka foon gartee gaamma obboleessa isaa nyaateeti jaa. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخواني في الله، يا obboleeyyan Rabbii، تنبهوا. Mee dammaqaa. Duniyaan tun manarra dawwamnuu miti, manarraa yaanu. Yaa obboleeyyan, maali jechuu gizaa dubbatu Rabbiin guddaan أيحب أحدكم ja tokkoon keessan ni jaalata أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Mee obboleessa isaa isaa du'ee jiru nyaachuu ni jaalata? Hin jaalatu jechuu. Akkuma gartee isaa du'e nyaachuu jibbitan kanatti isaa jiraa duniyaarra jirus gartee gamma hin hamatinaadha, hin nyaatinaadha. Namni nama hamate nama akka foon gartee gamma obboleessa isaa nyaateeti jaa. Waan sanirraa fakkeenya nuu ta'u mucaa gaazexeenyaa tokko Gololchaa Huud nama jaamu nama waan gaarii uummata isaatii laffa'ee akka dhiyeessaa jiru. Mucaan killee jaamu tokko waan hin taane gartee gaammarra kaayuudhaan miidiyaa gubbaa lallaba jechuudha. Gololchaa Huudii fi Nasrii Jamaal, Nasruu Jamaal gola aartii Oromoo jechuudha. Waan san keessaafuu gololcha faa mucaan killee sun akkasitti waan meeqa gartee gaammarra kaayaa jira jechuudha. Wanniin akka nama Islaama dhaamufan booda guyyaa qiyaamaa isiin tun siin toltu. Nama hamachuun kun jahannamin nama guddi. Obboleessa kiyya, siin toltu, irraa deebiin siin jaan. Maali, namni Islaamaa wal jaalattu bar nabiyyi Rabbii عليه الصلاة والسلام qaal ni jaani bar nam tokkollee fuu gartee gaamma hin guutamuu jaan. Gartee gaamma Rabbitti amanuun kun gartee gaamma hin guutamne jaan yoo waan lubbuu isaatiin jaalatu gartee obboleessaan jaalateetti, yoo waan lubbuu isaatiin gartee gaamma waan jaalatu gartee hamma obboleessaan jaalatutti nam tokkollee gartee gaamma iimaanni isaa hin guutamu jaan jechuudha. Waan akkas ta'e afaan wanni har'a gartee gaamma asirra dhaamu, yaa obboleeyyan Islaamaa, waliin hamatinaa, waliin zallaminaa, waliin hatinaa. Baatii soomanaa deemu jiraadhaa miti, hoggaa biraatiis wal hamatuun, loon walii nyaachuun, wal miidhuun, yataamaa miidhuun godhe Rabbiin gartee gaamma haraam godhee jira. Gartee gaamma zulmii haraam irra godhee jira. Yoo gargaaruu dandeesse obboleessa kee gargaari. Yommuu gargaaruu dadhabde immoo du'aa'ii godhiif. Nabiyyi Muhammad عليه الصلاة والسلام akkana jedhe: yoo waan fayyadduun gargaaruu dadhabde du'aa'ii gootaaf. Yoo inni gartee amma namni harka qalleeyyiin ka waa hin qabne illee kadhatee naa kan isin jee nama sani kaateen oofin jechuu. Yoo hin qabaanne du'aa godhiif irraa geessi jedha. Deebi'ee Rabbiin akka yommaasis وأما السائل فلا تنهر, namas kadhatu hin oofin jedha. Maali, Rabbiin wanni tokko kannee nama tokko dhorkatuuf namniin an itti waa hundatti kanne kun mee nama rakkataa kiyya ni laalaa jechuudhaaf Rabbiin akka itti kanne. Yoo inni kan rakkatatti hin boonu ta'e Rabbii gartee gaamarraa fuudha jechuudha, loon Rabbiiti. Waan akkas ta'eef, yaa obboleeyyan Muslimaa, waliin hamatinaa, waliin arrabsinaa, waliin xiqqeessinaa, wal guddisaa, wal kabajaa, wal jaaladhaa. Waan qabda walii qoodaa, xiqqoo qabda walii qoodaa. Yaa obboleeyyan Muslimaa, duniyaa tana nam tokko illee gartee gaama irraa yaa'u ta'a. Tokko illee gartee gaama duniyaa tana irratti nafu jechuudha. Maali, Nabi Muhammadu عليه الصلاة والسلام bara 60 meeqa bichatti irraa qote. Yaa obboleeyyan Muslimaa, Nabi Muhammad jechuun kan gaarii hundi qe'an sii taa jeensanii jechuudha. Maali, namni hundirraa yaa guyyaa qabamee jira malee guyyaa gartee gaama namuu irraa yaa'u ta'a. Namuu gartee gaama eegaa. Yaa obboleeyyan Muslimaa, Rabbii hirriba irraa nu haa kaasu. Bara akka jabar duniyaa tana irratti bar namni bar rafu jiraa jaa. Duniyaa tana irratti bar rafu jiraa jaa. Guyyaa naa kennee munkire. Guyyaatti dhufan gartee gaama eegaa. Guyyaa malakal mootiin gartee hammatti dhufee ruu irraa baasuu deemu san akkasitti dammaqa jaa. Yaa Rabbii kiyya. Mee takka duniyaarra na deebisi, ganaan waan gaarii dalagee Nama hiyyeessaafillee gartee amma akkasin laadhee. Mee gartee haa dalagadha addunyaa ta'e irratti gartee amma takka na deebisii yaa jee. Mee sila ati haa ta'u Rabbiin bara meeqa jiraattee jaani jala addunyaa ta'e irra. Yaa Rabbi kiyya jelaan namni kun ni haada jee. Bara guyyuma tokkoon jiraadhe bara za'uma jahaan jiraadhe. Duuba ati yaa gabricha kiyya mee bara dila san jiraatteen na haadde. Yoo ganaa duniyaa irra deebitees mee akkamitti dalagattaa? Yoo duniyaa irra deebiteen na haaddaa? Waan dalagattu bara meeqa jiraattee bikka sana irraa deemte gaafa sun dammayne waa deebitus waan dammaytu wanni kee wahuma waan keeti deem jaani jee. Zalaalam inni gartee gaafa dhiiga boo'a jechuudha ganaa maal dhiiga boo'a jechuudha. Yaa Rabbi nu dammaysi. Yaa Allah rahmata kee nu godhi. Yaa Rabbi rahmata kee nu godhi. Yaa Rabbi rahmata kee. Yaa Rabbi rahmata kee ta'e. Yaa Rabbi nu dammaysi. Yaa Rabbi hoggaa soomnaatii fi hoggaa biraallee yaa Khaaliq. Yaa Rabbi atummaan nu gargaari yaa Khaaliq. Durri walli ilma namaa kana irra wajjabuu Rabbi beekuudha inni achi booda hoggaa Rabbi beeyte booda ganaa hamma salaataa sirra wajjabu. Yoo salaata kana sagadde malee musliima hin jedhamtu yaa'oo. Yaa obboleeyyan muslimaa salaata jechuun du'aa'iidha jee. Du'aa'ii gartee amma salaata jechuun du'aa'ii gartee amma Rabbi kadhaadha jechuudha. Hoggaa sujuud Allahumma ighfir subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdii subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdii jettadha. Rabbi qulqulleessa Rabbi faarsta wanni kun hundi sawaaba sii qabamti. Salaata keetti immoo Rabbi ighfirlii warhamnii jette yaa Rabbi na araarami. Yaa Khaaliq Rabbi ighfirlii warhamnii wajiburnii warfa'anii warzuqnii wahadinii wa'afinii wa'afu anni jette jechuudha. Yaa Rabbi na qajeelchi dilii tiyyallee narraa haqi yaa Rabbi durummaallee na kanni bakka haalaa jette jechuudha. Wanni guyyaa qiyaamaa ilmi namaa gaafatamu salaata jechuudha. Yoo salaanni guutuu tahee argame bakka haa dalagaan tuni guutuudha jechuudha. Yoo salaanni immoo si duraa irrate immoo mee gabricha kiyyaa Rabbiin sunnaa kanarra laalaa fidaa jee gartee amma sunnaarra. Yoo fardiin irrate waa sunnaadhaan gartee amma siitti guutan jechuudha. Yaa obboleeyyan muslimaa gana achii booda yoo Rabbi si milkeesse ganaa haa jannata seentaa jechuudha. Jannata hoggaa seente booda ganaa jannata san keessaa hin baatu. Walakum fiyaa maa tashtahihi anfusu wa talazzul a'yun jaa Rabbiin. Wauma feete hundaa achi keessa jira jaa Rabbiin. Waan qalbiin tee feete waan qalbiin tee jaalatte hundaa jira jaa. Laga farshoo, laga aanii, laga deemaa hundaa jira jechuudha. Jaartii babbareedduu hunda walitti hin aaran laffa'uun hin jirtu ganaa gartee amma da'iifuunis hin jirtu. Laa zalaalam jannata san keessaa isiis gartee amma hin baatu jechuudha. Yaa obboleeyyan muslimaa Rabbi nu haa qootu. Wabillaahi tawfiiq assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.